بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hordoftoota kiyya qaalii kabajamoo, akkam nagaa jirtanii? Fayyaa bakka jiraattan insha Allah. Viidiyoo illee osoo itti dheeressanii seenaa gabaabaa barumsa namaa ta'u takka isinii hima insha Allah. Aan mataa kiyyarraa jalqabe. Guyyaa takka namicha Sayyaad gaara kee deemee waa haayu bineensota nyaataman irraa funaannatu takka jira ture. Akkasuma ni bobbahe. Guyyaa takka akkuma bobbahee shimbirra yookiin usfuurta arabi jettuun tana argate. Akkuma argateen shabki kawaatti kiyyisanii qabanne jiran san kiyyifate. Inni kiyyifatee shimbirri barartee dhuftee keeshiinte. Ni gammade namichi, gammachuu dikkaan qabne gammade. Har'a waan ijoollee kiyyaa fidee galu suuqa deemee gurguree ijoollee kiyyaan barbaadan bituuf argadhe jedhee hedduu gammade. Akkuma beektaa shimbirri ni bitamte biyya sanatti, akka biyya keenyaa miti, biyya guddattetti shimbirri ni bitamte jechuudha. Yeroo kana shimbirri tuni yaaddu sammuu ishii kana dalaqsiisuu kaate. Akkamittiin harka namticha kanaatii bah jettee yaadu kaate. Amma ni yaamte, "Sayyaa, sayyaada," jetteen. "Amma ana tana silaa na agartamii," jetteen. "Na nyaattullee sin quubsu, na bittullee gatiin kiyya dirhama 3 hin baasu, waa takka sin fayyadu. Saniif sabiila kiyya na dhiisi, karaa kiyya na dhiisi, gorsa akkaan si fayyadu takkan siif himaa," jetteen. "Gorsa umree kee si fayyadu gorsa sadi hin si himaa, na gadhiisi," jetteen. "Sharxiin garuu," jetteen, "sharxiin gorsa kana si himu, shakkii kana keessaa bahee wantin harka kee kana gubbaa geehu gorsa tokko si himaa," jetteen. "Harka kee kanarraa ka'ee yeroo muka goora kanarra geehu gorsa takka siif himaa," jetteen. "Muka goora sanirraa ka'ee yeroo muka sanirra geehu gorsa sadaffaa sii himaa," jettee sharxii kana kaahatte. Namichi illee "Okay, qeebala," jedheen. Sharxii ishii kana irraa fudhate. Yeroo harka isaa kanarra geesse maal jetteen? "Waan hin taane takka," jetteen, "hin taha jettee koonguma hin eeginii, ayyaanii waan mustahiil takka hin taha jettee hin eegin," jetteen. "Abadan taha akka," jedheen. "Gorsa lammaffaa fidi," jedheen. Kana fudhe. Amma gagoora irratti ol baate. "Gorsi lammaffaan," jetteen, "har'a fursaa guddaa takkattu si darbee," jetteen. Hey, namni rifate. Namichi, "Garaa kiyya kana keessa lu'lu'aan beetani mitaa bareedduu qaalii san san tagatii ishii dirhama 10 taatuttu garaa koo kana kee jira. Garuu harka na gadhiisuu keetiif fursaa kana dhabdee, nasiiba kana dhabdee," jetteen. Namichi ni azanee, hedduu yaaddaa wayi, ni boohee, hedduu takka boohee. Amma bakka jirtu sanii, amma bakkuma san teesse, "Maaltu si boosisaa? Ani waan mustahiil, waan hin taane takka, waan hin taane takka hin yaadin jedhee gorsa duraarra siin himne. Anuu na nyaattu sin quubsu, na bittu dirhama 3 siin baasu. Akkamitti yaadda garaa kiyya kana keessa lu'lu'aan guddaan dirhama gatiin isaa dirhama 10 baasu garaa kiyya kana kee jiroo sin jedhe, atuu akkamitti yaaddaa?" jetteeni. Achii kaatee muka sanirra qubatte. Amma gaa jecha kanatti jetteen, "Jechi kee dhugaadha," jedheeni. Gurbaan ofitti aare. Yeroo mukarra baate, "Haa, fidi gorsa sadaffaadheen." "Ati gowwaadha," jetteen. "Gorsi sadaffaan kun gorsa akkaan cimaadha. Ati nama gorsa san haqa godhatu mihi. Maaliif? Ati nama gowwaadha, nama waa hin beekne. Saniif gorsa sadaffaa sii kennuu hin danda'u," jetteeni. Mukarra yeroo geesse ishiin baafatte moo kam jalaa haala saniin jalaa kutteessiniin jedhu. Hordoftoota kiyya, ni'imaa ilma namaa irratti oole keessaa Rabbiin inni guddaan ni'imaa aqliiti. Ni'imaa aqliiti jechuudha. Aqlii Rabbiin nuu kenne irra hedduu keenya garatti tafayyannu wallaallee kana akka baharri bishaan bahar keessatti akkana sosocho'u san agartanimmi, akki sosocho'aa jira jechuudha. Waa takka waan itti yaadnu dhabne akkis. Insha Allah, abbaan Hureyra kame radiyallahu anhu daala al-aqlu jedhe, "Al-aqlu daalatul mu'min," jedhe. Insha Allah, viidiyoon kiyya har'aa kana fakkaataa. Yoo isinitti tole Like, share, subscribe, comment godhaa isiniin jedha. Haga viidiyoo biraa wal agarrutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuh.